Jira. Abbaa qabeenyaa guddaa ajaa'ibaa kana ka ta'e bar. Hoggaanii fi fi mana hakimaa dhaqee akkuma dhukkubni itti dhufee qabeenya guddaa inni qabu kana biraa waan babbareedduu hin nyaatinii jaaniin. Hin nyaatin. Foonii fi aannan waan ati naanneessitu kana hunda hin nyaatinii bakka qaama keetiif bu'aa hin qabu. Lubbuu tantee galaafata. Hin nyaatinii jaaniin. Atillee yaa abbaa qabeenyaa ka Rabbiin maallaqa sitti kannee qabeenya kan kee kana rahaa godhurraa si haraamessi. Obsi. Obsiin siin jedheero. Ati ammoo miskiinni kunga argateetu waan nyaaturraa si galtee haraam irratti taate. Qabeenya isaa kana qananiidhaan keessa jiraatu akkasuma ammaas qabeenya isaa kanarraa waan fedhe nyaatee dhuguudha irratti haraamoyte hoo. Irratti haraamoyte gaa. Ati ammoo yaa miskiina waan nyaatu sanuu hin qabne. Obsi takka takkitti rabbi si argannu ni nyaattaami sikkanni sun ni nyaata. Guyyaa foon argattees nyaadhu guyyaa kaan ammoo obsiin siin jee. Aboo dhaba keenya irrattis warra obsu rabbi nu haa taasisu. Eebar nama keenya kanarraa miskiinni mokkora keessa jira ja. Tujjaarri ammoo qananii ajaa'ibaa keessa jira siin ja. Warra bilkaaba ummata ummata sanirra mokkora keessa jiru. Osoo ni fi isaan gaafatte narra namni mokkoromu jiru hin jiru siin jaan siin jeebar. Anarra namni mokkoromu jiru yoo qabeenyaan hin qabu yoo maallaqaan hin qabu waan hin fedhe nyaadhee waan hin fedhe dhuguu hin argadhuu siin jaa. Namni narra mokkorarra jiru namni narra mokkoromu jiru hin jiru siin jaa. Akkam dugaa mee atummaa nu laali ati ka dhabee achiin hafe ee dhabdeetuma ati nuun argatini waan san nyaachuu hin argatin inni ammoo argateeti waan dalagee fide tanirraa nyaachuu dhorkameen siin jee lubbuu teetii si baateeroo akkana hin nyaatin foon hin nyaatin kana hin nyaatin gosa silaa qaama nyaata ilmi namaa itti gammadu kana hunda irraa dhiifameetiiti bishaanii fi soogidda biddeena dhawaan siin jee bara. Khalaas kana kana hireen sa'as muddeen siin jee bar. Atillee yaa nama kana obsi. Yaa nama haati manaa itti jallatte obsiin siin jaa bar. Yaa nama ilmoon irraa duute obsi. Yaa nama abbaa manaa dhabe haadha manaa dhabe obsi. Yaa nama ilmoo dhabe obsi. Yaa nama dhukkubaan mana hakimaa ciisu jiru obsiin siin jee bar. Yaa namni dhabaan keessa kan kee duwwate obsi. Yaa nama haqa dubbachuudhaaf ati haqa dubbachuudhaaf gandii maqaa hin taaneen si dubbatu haqa san irratti obsi innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab ani mindaa warra obsee kanin mindaa isaanii damooza isaanii hisaabaan alattiin kafalaaf jee rabbi subhaanahu wa ta'ala warra mindaa guddaa kan argatu anis ta'e isinis ta'e rabbi nu haa taasisu. Tana Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kamaa fi hadiith alladhi akhrajahu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima wa Ahmad fi musnadi عليهم رحمة الله من حديث أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ما يصيب المسلم من وصب ولا نسب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها منه الخطايا أكن جار إرجم ربي عليه الصلاة والسلام مسلمة كان نماو هنتو جن eenyu gaa mindaan dila akkanatti jalaggoyne kun eenyuufi muslimaafi siin jee beekadhu nama amantii muslimaa hin qabneefi miti muslimaatutu mindaa akkanaa kana hoggaanii fi rakkoon isarra dhufte arkata bakka maa yusiibul muslima Muslima nummaa'uu hin tuqu jedhe. Maal min nasabin dadhabbinni takka illeen dadhabbiin takka isa hin tuqu. Fakkeenya yoon sii godhe ni kaateeti dalagde. Ilmaan kiyya kanaan masruufa qabeenya halaal dalagee dafka kiyyaan akka ilmaan kiyya haraam hin nyaanneen isaan godha. Dafka kiyya kanaaniin fuula namaatirraa ilmaan kiyya duroomsetteetiiti kaatee dalagde. Ni dadhabda. Dadhabdeetiiti manatti galta. Ammaasis salaataani fuula Rabbii dhaabbatta. Ni dadhabda. Qaamni kan kee dadhabbii harkataan siin jeeba. Kutteeti imaltuu halaal takka deemta. Muhaadaraafin biyya tana dhageettee deemta. Da'awaa dhageeffachuuf ganda kana dhageettee deemta. Dadhabbiitu si qunnama. Ammaasis walaa nasabin dhukkubninis isa hin tuquu jee. Dhukkubninis isa hin tuquu jee. Walaa hammin yaaddoon takka waan inni if duraa si galtee fuuldura yookaan immoo boru imaltuu akkanaa akkanaa takka si oofna jaaniin. Imaltuu inni hin jaalanneen siin jee bar. Yookaan immoo boru akkana mana hakimaa dhaqe if laale ni baqeeffamta jaaniin. Waan is fuuldura isaa jirutti waan fuuldura isaa jiruttis hin yaaddaa'u. Walaa huznin Alfarqu beeyna alhuzni walhammi. Huzni hammi jechuun waan if dura jiru yaadu jechuudha. Huzni eegisee jennu immoo waan ammas irra dhufee jiru irratti yaadda'u jechuudha. Ammas wala adan miidhaan takka illee isa hin tuytuu jee ammas. Miidhaa gizeen ififi siin jedhu namni jecha hin taane si darbachuu. Dhiiga kan kee fottooysanii gad naquu. Kanaalee gale walaa gammiin jee ammaas yaaddoon kun ammaas yaada lamaan dubbanne irra kanaatitu irra guddaa. Hammii fi huznis gammii kanaatitu irra guddaa. Gammi gizeenii fi jennu yaada sirra guddatee lubbuu tantee tana if irraanfachuutti si geessu si galee. Kana jechuun yaada si hagoogee hanga wanti san furmaata sirra argattutti qalbiin tantee tasgabbii kan hin arganne jechuudha. Aboo yaada guddaa akkanaa kanarraa Rabbi nu haa baraaru. Ammas hatta shawka qoreen illeen ji yushaakuha kan isa kana waraantu illaa kaffara Allaahu bihaa minhu alkhaxaaya sababaa qoreen isa dirte saniin sababaa dadhabbiin isa tuyte saniin sababaa yaanni isa tuqe saniin Allahan dilii irraa buusu malee hin taane je irratti obsitee.